Suucinaa kee jira kan si cabsu cinaa kee jira fagoo deemtee hin barbaadin alagaan si miidhuu hin danda'u maaliif jennaan dakkaamaa godni afaan amaariffaatiin jedhan san iddoo duwwaa yookiin immoo laafina kee namni beeku nama sitti dhihaatu namaati kiyya jetteeni jireenya kee guutuu yookaan dabarsitee kenniteefi malee alagaan immoo osoo si miidha jedheeyyuu laafina kee iddoo duwwaa kee waan hin beekneef hedduu si miidhuu hin danda'u namoonni jireenya kee kulli balleessuu danda'anii fi maal jette Oromoon da'oon nama tuffattee jettee ogummaa maaktu jechuudha. Nama hedduu sitti dhihaatudha. Addunyaa tanarratti yeroo ammaa zamanul aakhir keessa jiraachuu wanni natti argisiisu jechuudha. Diinni kee gaarummaa keeti. Ati namaaf gaafa gaarii taatee poolaayitii taatee gartee abboo jireenyi kun gabaabduu jettee nama ho'iitiif jiraachuu jalqabde gaafa san distirooyi taatee jirta. Gaafa san duutee jirta. Haqa namaatti hin tariin waan namaan tuqin laakiin jireenya kee dabarsitee namaaf hin kennin. Gaafa jireenya kee dabarsitee namaaf kennite gaafa nama wahii amanattee kiyya jettee waa hunda itti fudhattee gaafa san galaafatamte amma intalli tuni maal jetti fira addaan kutuu deemti maal waan akkasii jechuu dandeetta la nama deemeef nama deegee waa arga jette Oromoon waanuma saayinsii yeroo ammaa irra jiruu fi uummanni hawaasni yeroo ammaa miidhame jedhee keessaan ba'u hundi warra isatti dhihaatu waan miidhameef malee ani rahimummaa sadarkaa isii wallaaleetii miti haa ta'u garuu hundaa dhiheeffataa hundaa likkitti qabataa deemuun bareeda da'oon nama tuffatte jette Oromoon mammaqsa kanan dagatinaa zaalimman yeroo ammaadha cal'iinsi rabbii akka waan hin jirreetti isaanitti fakkaatee yeroo ammaa kana nama miidhanii deebi'aniitiin leellisu nama miidhanii deebi'anii miidhamaa fakkaatanii dubbatan la hawla walaa quwwata illaa billah addunyaan tun namni gaarii namaa ta'e arrabsamaalleen isaa komatamaalleen isaa maal jedhee sinii ana bira moo nama hunda bira mee koomantiidhaan naa barreessaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh